keessummaa kabajaa tokko qabna. Keessummaa kabajaa wajjiniin turtii kan waliin goonu ta'a jechuudha. Amma kallattumaan gara isaa isin deebisna. Keessummaa kabajaa keenya wajjiniin walitti deebinee jirra. Keessummaan kabajaa har'a nuti qabannee isiniif dhiyaannu obbo Taajuddiin jedhamu. Isaanis waa'ee qamaatii kan irratti har'a waa tokko nuun jechuudhaaf jiru jechuudha. Meeqa obbo Taajuddiin mee jimaa kana qamoo hanga yoomitti qamaatu jimaa kana qamoo dhiisuudhaaf yaada qabdummoo hin qabdanu kan jiru irratti meetu yaadannoo kennitan? Galatoomaa isiniin jecha an jimaa kana qamoo waan dhiisu miti hanga ilkaan tokkoo fi qarshiin tokko nu haftutti jimaa kana inuma qamaana wanti nu qamaanuuf immoo du'aa itti goonee fataa ittiin jenne jechuudha. Bar nama jechuun nama suusii qabdudha. Ni jenne immoo malee addunyaa kanarra bar namni suusii hin qabne tokkollee hin jiru. Nutis anis akka dura bu'aa garee qamaatii mana kanaatti jimaa qamoonii dhaabbatu hin jedha. Hin dhaabbatu namatti fufaa. Garuu humna ol osoo hin ta'in hanguma humna keenyaa tokko ni qamaana. Qamaanis immoo wantoota garaagaraa ittiin hojjenna. Gatii kanaatiif jimaa hanga qarshiin tokkoo fi ilkaan tokko nu hafutti inuma qamaanan jedha jechuudha. Galatoomaa jechaa gaaffii itti aanu immoo isin gaafanna. Gaaffiin itti aanu kuni jimaa kana qamuun isin miidhuu karaa diinagdee haa ta'u karaa garaagaraatiin jimaa kana qamuun miidhaa isinirraan qaqqabsiisu hin qabu. Guddina biyyaa irratti illee miidhaa isin qaqqabsiisu hin qabu. Kan jedhu irratti yaada keessan otoo hin taane galatoomaa isiniin jechaa jimaa qamuun miidhaa hamma ta'e ni qaba. Haa ta'u malee garuu jimaa kana dhiisuu immoo hin dandeenyu. Gama ikoonomiitiin isa jiru sana irratti rizqii jimaa ittiin qamaanu birri ittiin qamaana boo rabbu manni maa fide. Rabbi suusii sirra kaa'ee waan ittiin suusii sana si baasu sin dhabsiisu. Gatii kanaatiif jimaa kana gama dinagdeetiin dhiibbaallee haa qabaatu iyyuu malee inuma qamaata. Rabbiin nama si qamaasifata. Inuma si jiraachifata. Rizqiin nama harka Haaliqaa jetti waan ta'eef kana sodaaf illee hin himnu nuti. Kana sodaaf illee ni. Kanallee miti waan kana olii yoo fiddanillee sodaannee waan dhiifnu miti. Waan dhiifnu miti. Jimaan keenya nii fi ija keenya ni qamaana. Ammas hanga qarshiin tokkoo fi ilkaan tokkootti inuma qamaanan jedha jechuudha. Gaaffii akka kana taasitee akkanaan gaafanne miidhaa qabaattee nan gaafate. Hin qabuyyuu. Inumaayyuu hin qabu. Faayidaa isaa caala jechuudha. Faayidaan isaa maal yoo jette amma gaafa qamaanu wayii hojjenne. Qaama namaa kana ni si'eessiti hojii cimaa hojjenna. Gatii kanaatiif nuyi inuma qamaana hojii ittiin hojjenna wayii dubbifna. Biyya kanaaf illee dinagdee biyya kanaa irratti miidhaa qaba moo hin qabu kan jette faayidaa qaba. Maaliif jennaan ani amma gaafa hin qame hojii namni guyyaa lama sirriitu sa'aatii tokkotti hojjedhee bira adeemaa jechuudha. Gaafa hin qame. Gaafa hin qame bar ijji kijallee bokki godhee gama sanatti arga. Girgiddaa kana garasitti argaa. Gaafa hin qame. Girgiddaa amma kana garasitti achi nan arga jechuudha. Ija duubaallee ni qaba gaafa hin qame. Kanaafuu fagootti waa arguu gatii hin danda'uuf qamaatiin kun bu'aa guddaa qaba. Gareen qamaatii bar ni jiru. Gareen qamaatota keenyaa sun bar amma miseensota baay'ifataa jira. Miseensonni isaa amma bar heddummaate iyyuu daran guyyaa guyyaan dabalachaa jirra. Gubbaa sana ni jiru isaan tokko keessummaa ta'anii irralee naaf affeeramuu hin dandeenye malee qabadheen dhufa yaadeen ture naaf hin taane guyyaa bira qabadheen sinii dhufa. Kanaafuu ni qamaan wal gargaaruu qamaan kan dhabe ni qamaasan kan dhabe ni kennan gaafa isin 300 taatu nama 3 ta'anii walitti qamaan gaafa isin 150 taatullee nama 2 walitti qamaan nuti ni qamaana rizqii isaa rabbi nuuf fida kanumaafuu kanumaan siin jedha. Galatoomaa isiniin jechaa isin ammayyuu amma interview kana isin godhaa jirutti yoo qamaatee keessan ittuma fuftanii jirtu kun immoo gaamee daawwattoota hedduutti isin daawwataa jira waan ta'eedhaaf qamaatii kanatu gidduutti dhabdanii gaariidha silaa ammuma kana xumurutti yoo isiniin jechuun barbaada. Galatoomaa.
Ani barree qamaatiin amma sa'aan kun situ sa'aatii qamaatii kootii dhufe malee sa'aan kun sa'aatii qamaatii kan kootiiti. Gatii ta'eef ani maaskii uffadheen sii dubbadha. Maaskii uffadhee achi jalatti qamaan sii dubbadha malee amman sa'aan kana sa'aatii kana dhiisuu hin danda'u. Yoo immoo kun malee hin ta'u naan jetta ta'e guyyaa biraa sa'aatii 5 gaditti kottu yookaan sa'a 6 gaditti yoo dhufte afaan duwwaa si dubbachiisuu ni danda'a. Kanarraa kan hafe galatoomii